Icii agenii keessaniin dubbadha. Seenaa moyti qabi. Ejensii Seenaa keessan koo. jechuu barbaaddeeti. Mirat jaalallee keetii? Eeyyen eeyyen. Wal loltanii hin jirtan? Ayi har'a ganama yoo haasofne turre wanna ta'e walitti dubbannee cufne malee wal hin lolle. Abbaa warraati moo jaalallee lubbuu? Lakki jaalallee. Xayyib qori afaani gabbaasise. Moyti qabi. Hello. Hello. Sisaay. Abeet. Dhiifama yedduudhaan bilbilli adda cite. Waan siin jedhu. Nama jaaladhu amma reefu kana maannaan jettee ammaaf niitiin qabu garuu gara fuulduraatitti yaada isaan qaba jettee turte. Akkoo amma nama bilcheessite hin qabdu jechuun jaalallee fiqiranyaan qabdu. Ammatti jaalallee fiqiranya hin qabu ani garuu yaa namni immoo namni jiraatu waa yaaduun ni isaare. In yaadde malee ammatti hin xabbasne jechuudha. Aga ammaa maaliif teesse nama wal loltee hin qabdamoo wal loltee ni jirtamoo inuma jaalattee inuma hin beekne moo ammaaf nama haasofsiisaa jirtu hin qabdu? Ammaaf ani jaalala jireenya keessa na galche hin qabu. Jaalala jireenya jaalala keessa galche hin qabdu ammaaf. Ammaaf hin qabu garuu hiriyaa nan qaba tureyyuu. Eshi. Sababuma adda ta'een wal dhabnee turre. Ergasii asii ka amma immoo reefa ofitti deebinee ganaa maaliif garuu ati ofii keetis immoo namaaf Amma walitti deebitanii? Akkasuma jechaa jirra ammatti. Walitti hin deebine walitti deebitanii walitti deebine ganaa walitti deebi'uu yaada qabdan immoo walitti deebitanii haasa'aa jirtan. Lakki walitti hin deebine adda baanaa irraa isheenis jireenya keessatti ergasii jireenya godhatteerti jireenya mataa ishii qabdi. Okay. Kanarraa kanas irraa ammatti ittuma yaanna. Ammatti jaalallee yookaan nama haasofsiisaa jirtu hin qabdu jechuudha singiliidhaati. Akkasuma ammatti. Oh. Okay, Sisaay, nama na biratti argama siin jedheen jira. Namni na biratti argamu sun otoo ati hin beekin si jaalate moo jaalallee kee duraanii ta'innaa tarii maqaa isii natti himuu dandeessaa jaalallee ta'e sii wal lolteen? Jaalallee kiyyatti wal lole eenyu jedhamti ani ammatti yaadachuu hin danda'u. Ijoollee achi jiran keessaa nama kana jedhee beekuu hin dandeenye. Nama jaalatte maqaa isii hin beektu? Kanan asitti duraan jaaladhee ture ture qaneen isaa isheen immoo jireenyuma ofii keessatti asumatti Hayyee. warra achi deeme keessaa immoo hin beekne. Nuti waan biyya araa deemnee miti kan si gaafachaa wanta warra biyya arabaa jiru kan warra biyya keessa jiru si gaafachaa hin jiru sisaa'e nuti nama ofii kee jaalallee ta'e ishee turte wal loltee maqaa ishiin isin jechaa jirra bar. Maqaan ishee Asnaaqach jedhamti iyyuu. Eenyu? Asnaaqach? Asnaaqech? Asnaaqach jedhamti. Okay, okay, akkasii, okay, bareeda. Nama na biratti arga. Ashi, haasa'i, haasa'i, haasa'i. Isheen immoo erga adda baanan booda ture isheen amma jireenya keessa jirti jireenya godhattee waan jirtuuf. Anis kanuma Waaqayyo na yaa kenne keeti jedhee yaada jedheen. Okay, bareeda. Sisaay. Namni na biratti argamu kun otoo ati hin beekin si jaalate ta'a tarii hin beeku. Dubbisi ayyee. Eenyudha maqaa ishee naaf kennuu dandeessaa? Hin dubbista atiyyuu sagalee isiitirraan beekuu dandeessa tarii otoo sin beek otoo ati hin beekin si jaalatte ta'a tarii waan hin beeku ani bichaa nama hedduu si jaalatu sin jedheen jira nama jaalala kee qabuudha mee maalumaafuu dubbisi Amma amma si biratti moo? ee dubbisi Maali? Mirat maal jettaan ani eenyu maal Dhiisi keetii ayi lakki hin dubbisu dhiisi isin maal sitti fakkaata mucayyoo takka innis haasofsiisi jedhee tanan ishiin saawuduu jirti indee maaliif na haaraa badde haadha manaa tiyya manaamna jedhee too akka nama jaalallee hin Ituu qabne titta. affaaxxati affaaxxati aarifatu affaaxxati. Eshi. Aarifatu affaaxxate ani maal kee jedhiin. Ishiinis haasofsiisaa jirti ka amma dhumaatti tallaalu barbaada. Ani maal kee jettaa sagalee keetiin beekaa yoo beeke. Ashi. Eloodhiin. Hello. Abeet abeet. Abeet. Ishi erga jaalalli hin qabaanne ani maal keeti? Yaa yaa. Erga jaalalli hin qabaanne ani maal keeti? Eenyu daasi? Beektaa nama saree nama saree wayii taate gadhee. Yaa yaa. Seeniyye galatoomaa lubbuuti yenaa jiradhu. Lubbuu ittaasaa sirriitti odoo nama baay'een ciratin. Qabdu ilmi dhiiraa kamiyyuu kabajamuu qaba. Laal Laakiin seeniyye maarami maal inni godhe beektaa? Maaramin waggaa tokkoo fi ji'a shani jedhe erga haasa'uu jammarre namticha kanaan. Sababa barbaadeetu bakka qarshii si gaafata qarshii si gaafata yoo qarshii na hin ergu jette sababa barbaadee bilbila sirratti cufaa. Ji'a keessa guyyaa tokko sirata. Birrii argitee birtaati kana dura. Hin ergineef. Kanuma keessatti immoo hookin kootu hookin qarshii narratti ergi ani maatiin qarqaaran jiran jedheen hookin qarshii narratti ergi hookin kootu naan jedhe ishii nan dhufaa jedhanii kaleessa immoo kalee malee dhengade meeshaa ittiin guutaa kan manaa kana itti eenyu jedhu qarshii naa ergi naan jedhe. Alaafinnatii kana situ fudhata malee anaa moti erga kana godhuu hin dandeenye boru akkamitti mana kee bulchita jedheetu Ati amma kana dura ammas saantibii ittiin argine birrii. Maarami ittiin ergine. Baay'ee inni amma akkoo teenasii taphachuu ture argiteemi nama akkana teenasii taphatu hojii hin qabne wajjin ati maal gochuu taaganaa nyaata jalqabuma namni akkanaa Maal sitti fakkaate tokkoffaas nama hin beeknerra nama biyya kee wayyaadha. Biyya tokkos waan ta'eef iyyuu kanaaf malee akka hojjaas eenyuun jenne nan beeka baay'ees akkanatti itti bu'eetu hojjaan hojjetu torbee nama Itti guyyaa biyya tokko hojjaa koo deema. biyya kee yoo ta'e situ qotee isa nyaachisa mataa naa dhaabbatu yoo qotee sin jiraachisne bultii yoo isaan dhaab bulfan. Amma Yaamni qoy ati akkamitti shakkuu dandeesse ree? Sa'aatii 24 bilbilli isaa iimoon isaa hin qabama beektaa? Inna maal inni bilbilli ati iimoodhaan haasoftu kun yoon jedheen biyya keessatti qarshii baay'ee fudhata. Daataa guutee taanaan immoo birrii shaniin gara daqiiqaa 30 20 haasa'uu nan danda'a. Anis biyya keessan ture garuu akkanatti hin beeku akkamitti amma kana iimoon hin lakkoofne daataa yoo bante wanna baay'ee si jala fudhata. In jedhaan inni immoo maal jedha deebisee ati nama biraan dubbistu kan dubbistu waa'ee jaalalaatiin qofa moo akkam yaadni keenaan jedha. Ani yoon dubbises maatiin haasofsiisa malee inni bilbilli kee hin argita. Yeroo dheeraa qabamee turre hin jiraatu. Ani kanan biyya alaa jiru. Ati isaati kan hunda kan haasofsiistu maal inni jedheen ani hiriyaa kiyya wajjin haasa hiriyoota baay'een qaba. Malee waa'ee adda addaati miti. Ina ammayyuu bar warra achi jiran keessaa hin beeku jedhee bar gurbaan dhageesse yoo ta'e. Nama baay'ee haasofsiisa jechaadha beektaa. Warra achi keessa jiru keessaa hin beeku jedhee. Nama ajaa'iba hundu. Rabbi dhiira irratti zayitii danfisanii miti asiidii danfisanii odoo irratti naqanii garaa nama nyaatu. Asumaanuu ka biyya keetii bicha laallatin ka biyya biraallee laallatu. Yaa dhaggeeffadhu dhaamsa Ka wayii biyya si dhaama. kiyyaa jedhaatiin. Obboleettii wanti siin jedhu yoo jiraate namni tokko si jiraachisuudha. Dhiirri tokko gaafa jaalalaa walitti dhuftu biyya kee ta'e biyya ormaa ta'e jaalalli daangaa hin qabu. Jaalalli fageenya hin daangeffamu. Si beekee si beeku baate waan nan jaalalli haa jiraatu. Garuu qorachuu qabda eenyu akka ta'e deebistee nama hin qabne nama biyya kiyyaati jedheeti miti nama ollaa kiyya maal ta'e nama hin qabne tokko nama na jiraachisuu hin dandeenye nama dhagaa ooyisaa oolu nama dhugaa oolu nama caatii qamaa oolu nama shishaa xuuxaa oolu nama teenasii mana teenasii mana joottoonii oolu wajjin sa'aatii koon guban dubartiidha si galee ati dubartiidha nama inni tokko har'atti erga hojiin qabaanne borutti akkamitti na jiraachisa jedhii cinqillaati keessa galchi ati shamara idmeen teenya xiqqoodha gaas nuti mana arabaa keessa dalagnee asii birrii ergina taa'ee asii bilbila kee birrii keetiin daataatti guutee shamara 100 janajjanee birrii ergisiisa. ስለዚህ dhiira hojjetu dhiira hojii isaati irratti busy of godhu jaaladha. Abaluun nama mana koo jira abaluun ollaa kiyya Asitti abaluun mi bar yeroo bakka yeroo baay'ee kan irratti wal lollu waa'ee qarshii irratti. Gizee 10 gizee 50 ole kan birrii na gaafattu takka maali bilbila Danda'u kana naaf baga waan nuurraa si dhoowwe osuma galteeyyuu mee amma osoo galteeyyuu waan ati Laalli qabdu harkaa si torbi duguugee irraa tan gala. uffata kee si Torbi irraa baafate tan gala. dhiisee gudiyaadha keetii si godhee si gad si deebisa silaa waan biyya arabaatti deebituun illee hin qabdu Maammadoon dhugaa as rabbi. jala jirtan foloo godhadhaa. Salpheen. Maaramin torbi irraa tan gala laale sila akka yaada isaatitti bar jaarsummaa erganneetu maaramin torbi irraa tan gala. Eebbisaa. Eebbisaa maqaan kee hoo? Saadiyaa. Eh? Saadiyaa. Saaliyaa? Saadiyaa. Maqaa biraan qabdu? Hin qabu. Piroofaayila maal gaggaragalchitee irra godhatteree? Hattuudha kun hattuudha maallaqa kanarraa nyaatee jira. Jaakeetii kun? Piroofaayila irra Laa, baattaaree hattuu? Yoo banii asirra laxxafannaati hin laallateera. Ajandaa Wallahi qoysi ajandaa haa hin jaalattii barsanii fattu jetti. Wallahi Biraati fattu jetti. hin jaaladhu wallahi waliin beekna. Nama jaalachuu baatte profaayilii irra hin kaatu. Nama jaalatan profaayilii irra kaatan. Laala maacaaluu maacaaluu irra kaateera namni muluunu. Hacaaluun jaalatan. Nama jaalatan irra kaatan. Ajara dhagumatti wallahi. Raatii bitaa keetiin. Baay'ee amma jaakeetii kun maal keete akkamitti maallaqa kee nyaachuu danda'e? Lakki abbaa hattuudha. Leebaa hulla. Akkamitti nyaachuu danda'e? Mee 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 seeraan kam hundatu kabraa Dalagaa warra wayii xaamu sun na fakkaata. Nyaachuu danda'e Warra ixaa buusu sani warra Warra mana ixaa maalii buusu. maalii jedhu tokko laata. Oo warra ixaa sana? eeyyeen isaa. Oo Eeyyeen shornarra godhee na nyaatee jira. Ixaa wayiitu hin jiru soba hundumtuu dhugaa rabbee. Shawwadamina okee. Ixaa miti Bakka tiiktaakii irraa nama barreessaa barteen. Amma akka Tiiktaakii irraa meeqa nama nyaateera? barreessa. Jaalala isaatiif Meeqa nyaatan? immoo jibba isaatiif inni ree profaayilii baatte 50,000 na nyaate. 50,000 Itoophiyaa moo? xiqqoodha dhiisi. Eh, Haa xiqqoo miti qoy seenu warra namaas barbaadu sanii. Wallahi xiqqoo miti. Eh maal Biyya jedhee tokkooti barseen akka itti dalagee nu beektaa miti. Uummanni asirra jiru haa baratu. Qoy. Dhaggeeffadhu. Tiktookidhaan si barreessee maal Wallahi uummanni asirra jirta hundi keessa. Wannoo bira dhaqi tokkummaa humnaa bira tokkummaa. No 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 seenu. Nagalchuu dide wallahi nagalchuu dide bar nagalchuu dide tokkummaa mubaarak illee nagalchuu dide kun turee jira osoo gasti jedha. Jarri warra ofii malee hin galchitu asuma irratti dubbadhu kun namicha kanaa nama Ani akkanaati isaatiin jedheeti. qabu bareeda maal taate nama hedduu birri nyaatamee jira na biraa footoo qabanii nama 600,000 nyaatamteen 500,000 nyaatamteen 300,000 nyaatamte riisiitii wajjin na bira suuraan isaanii yeroon qabu galgala galgala. Kunillee bas waa hunda na bira jira kunillee sagaleen isaallee waa hundinuu bar na bira jirti risiitiin illee garuu uummanni na Wanti itti wayiitu wallah mucattiin goobazii wayiitu. Carraa isinii kenninaa waan akkanaa godhaa waan akkasii godhaadhaan kun soba saantilii cabxuu namatti hin ergina soba hundi isaa. Wannaa isaa maal jedhama tiiktookii isaa maal jedhee si zarafe meetti uummata kana himaa dhagaan. Bareeddu viidiyoo cufadhu jedhu dhageessa. Tiiktaakii isaa Ati amma kottuti. na bilookee jira bara mana bilookee jira kinoolaa tiiktaakii irraan na bilookee jira. Amma